Haa ta'u kaa kunis jennee silas waaqa komatuuree waan inni jedhe diduuree hin hammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana situ akka uummataa uummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyees hin deebisnuu mimmaan lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerraa haa ta'u kaa kunis jennee. Silas waaqa komatuuree waan inni jedhe diduuree hin hammaate kan si'anaa kaanoo tole maal jenna gaa kan kee kana situ akka uummataa uummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa Oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyees hin deebisnuu mimmaan lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerraa haa ta'u kaa kunis jennee. Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Yeroo garaan keenya waa baay'een gaddee jiru kana.